Bismillah, asalaatu wassalaamu alaa rasuulillah. Nabiyyina Muhammadin wa alaa alihi wa ashaabihi wa man waalaa. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota qophii sagantaa intarvii munashidoota, akkuma kanaan dura biyya keessaa fi biyya alaatis teessanii kan sagantaa kana hordofaa turtan, har'aas munashida keenya Injiinar Abdurrahmaan Hussein biratti argamna. Kanaaf hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu wajjin turaan afeerraa keenya. Inshaallah gaafii takkaa fi lama waan hamilee isin jajjabeessu, waan isiniifis barnoota ta'u asumaanuu irraa fudhattan jennee abdii qabna. Kanaafuu nu faana ta'an afeerraa keenya. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga nagayaan jiraattan. Baga nagaan jiraatteetis. Meeqa har'a asitti isin wajjiidhaan isin wajjiin gaafii takkaa fi lama adeemsa barnootaatii fi adeemsa ittiin gara nashidaa dhuftan kallattumaanuu guutuuf guutuu deemsa keessanii akkaataa itti har'arra jirtan kanatti isin gaafanna. Inshaallah mee bakki irraa nu eegaltan, maqaa keessan silaa'uu ni beekanii, haa ta'u seeruma gaafiitiif mee maqaan keessan guutuu iddoo dhalootaa wajjin daawwattoota keenyaaf mee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya, akkam jirtu? Nagaa mi, fayyaadha? Alhamdulillah. Daawwattoota peejii obboleessa keenya, YouTube obboleessa keenya Munshidun Tuujii jechuudha. Baga nagaan jiraattan isiniin jaa. Baga hajiruu wal harkaa baga wal argine isiniin jenna. Ani maqaan kiyya Abdurrahmaan Hussein Abdallah tiin jaama. Naannoo tokko tokkotti eegaan barnoota fixe kana Injiinar Abdurrahmaan warri naan jedhus jira. Naannoo tokko tokko Munshiid Abdurrahmaan warri naan jedhus jira. Naannoo tokkotti Ustaaz Abdurrahmaan warri naan jedhus jira. Naannoo tokko tokkotti kan ol guddisee Sheekh Abdurrahmaan jedhullee tokko tokko ni jira. Maashaallah, kun kannaa rabbiiti. Itti siif haa dabalu ammallee gubbaan. Aamin, inshaallah. Ayyee. Mee eessa dhalattanii, eessa guddattan? Hedduu natti tole adabni gaafii keetii, akka afaan Oromoon nama gaafatta. Godina Harargee Lixaa, aanaa Daaroo Labuu, magaalaa xiqqoo Burraa isa jedhamtu. Irraa isuma san irraa xarafa isii irratti hin dhaladhe. Gara walakkaa isaatti miti. Gara baadiyyaa jaanutti. Gara baadiyyaatti hin dhaladhe. Baadiyyaa magaalaa irraa fagaattu turte. Achitti hin dhaladhe. Achumattiin quraanas eegalee, quraanas matanii quraana qara'ee fixe. Achumaan gara ilmii barbaada, akkuma darasaan deemtu ilmii barbaada manaa bahe. Adeemsi keessan jalqabaa kan itti manaa baatan kitaaba ilmii barbaada manaa baatan. Maashaallah. Mee kanumaanuu namni jalqaba aliif isin jechisiisee quraana rabbi isin barsiise gandatti moo eega gandaa deemtan? Yoo gandatti hoo maqaan isaanii jiran yoo? Ee, ustaazonni hangaafa dura irra baradhe rabbi jazaa isaanii haa kafaluuf, warra ija nuu bane jechuu dandeessa, bu'uura bakka diin kanaaf nu qofa osoo hin ta'in hawaasuma naannoo keenya san jiraatuuf bu'uura jechuu dandeessa. Asumaanuu waan hin dhaammachuuf fedhu, yaa ustaaza quraanaa ka baadiyyaa fagoo keessa teessee quraana qaraasistu, kan namni sin beekne rabbii kee malee, wanna daladdu san waan firii qabu dalagu jirtatu, waan firii qabu as baasuu jirta, bakka dhiira irraa oomishan jirta. Ani ustaaza Ahmad Haji jedhanii, rabbi fuulli rabbi itti araaramu, ganda keenya Ahmad Haji jedhama. Quraana yeroo duraatiif isarratti hin eegale. Ustaazonni hayya hedduudha achuma ga'a. Gizee garii ustaazonni hedduu waan taaneef gizee garii kana bira gizee garii. Ustaaz Sheekh Yammas Abdallaa Ali hajaan Aliifaa, quraanuma Aliifaa kana kan irra qaree kan hin siimu jiru. Rabbi fuulli rabbi itti araaramu tokkos ustaaza Hussein Caffee jedhanii akka darasaatti ganda keenya ture. Namoota quraana kana bu'uura isaa nu qabsiisanii, dhumarratti immoo quraana sirriitti quraana guddaa fi quraana xiqqaa jedhanii jira biyya keenyatti. Akkana jechuun quraana aliifaatii fi quraana guddaa kana sirriitti qaree kan irra gabbisuu danda'e Sheekh Muhammad Sa'id Jaamaa, warra Baaleeti. Ganda keenya madrasaa dhaabee achi ture. Yeroo gabaabduu inni achi ture keessatti quraana irra fixeen. Ganduma keenya keessa taa'eetumaan manuma taa'ee fixee. Ustaazonni kun Yoomuyyuu laphee xiyya keessaa maqaan isaanii dogoggoratti illee maqaa isaanii sammuu xiyya keessaa hin badan. Maaliif yoo jette ijoollummaan sammuu keessatti qoramanii na kaayaman jechuu dandeessa. Qulfii dukkanaa sana wallaalaa jalqaba warra sirraa. Maaliif silaa isaan shoora bakka sanii taphachuu baatanii bakka gaamoo qabu hundaafuu gahuun dukkana ture. Danda'amu ture. Gariin isaanii fuula rabbii deeman rabbi jazaa isaanii haa. Maal jechuu si barsiisa? Edaa bakki guddoon ijoollee ganda keessa godhanii ustaaza godhanii qaraasuun kun waan laaftoo miti jechuudha. Bu'uura waa hunda. Bu'uura jechuudha. Waan achi achi eega ija banate booda mucaan deemee ni barbaaddata. Garuu yeroo san keessatti akka inni tarkaanfatu godhuudhaaf ustaazota adda addaa ramaduufiin yoo ijoollee qabaattan ijoollee teetiif hoggaa isaan dura lafa ol kaan dura wanni itti afaan baran inumaa hayyoonni bara akka jiran garatti garatti haati quraana qaraa abbootiin quraana qaraa yoo guddatte ijoolleen sana garaarraa eegala jiran barsiisuun hoggaa ilmoon gara qabatturra hanga hangas jiru takka jira jechuudha. Kanaaf xiqqoo wanni jiran hin jiru ijoollee daa'imaan quraana qaraasuun hedduu barbaachisaadha bu'uura taaf socho'uudhaaf jechuudha. Sammuu tana banaaf akka isaan fuuldura deeman taasisa. Waan yaaduu qaban akka yaaduun taasisa. Kanaaf wanni inni jechuuf fedhu asumaanuu yeroo san keessatti haala nu mijeessuun isaanii sun hedduu nurra laffa'uun isaanii inuu akka tasaa guyyaa tokko quraana raayii nafe beektaa. Biyya teenya san yaa qoraantii waan jaan takkaa jira. Maal si godhan ni beektaa quraana irraa hafuun ganda keenya san keessatti aadaa akkamii jira ni beektaa. Barataan quraana kanname tokko ganama sa'a takka yookaan waggaa aduun ol baatu subii salaatamerraa eegalee subii salaatee waggaa aduun baaterraa ifni lafa bu'eerraa eegalee hanga ganama sa'a sadii akka biyya teenyaa ni beektaa mire. Akka biyya teenyaa hanga sa'a sadii baran. Yeroo tana keessatti barataan fedhe quraana irraa hafuu hin danda'u. Quraana irraa hafuudhaaf yoon fi hafe garee qaba isheen qeeroo jira garee dhayxee warra qaraatii irraa fuudhu. Ni dhayxa gaaf duraa buqqee jira biyya keessa. Buqqee fi qoroffee kana kanaa jira. Buqqee tana fudhattee ijoolleen kaan miila qabee kaan kaan harka harka kana afur nama afuriin qabanii kaan jala seenanii fuudhanii garaa isaa kanarra hottee isaa kara qaraatiin akka inni gana qaraatii irraa fuuyyan. Akkasii irra jabeessan. Hanga hangas ga'u takkatti jechuudha. Sodaa nam tokko nafu jechuudha. Seera addaan lafa kaatanii qaban. Tanaaf quraanninis baay'ee bakki itti baranne sun waan baranne hundaaf bu'uura sheekotuma ati irraan tana biyya teenya keessatti aalima abaleettu kana hunda bakki isa oomishte kollejjiin dura achi jechuu dandeessa jechuudha. Egaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota keenya nu faana turaa isiniin jecha bakki quraana itti baratan akka isiniif himan kan egaa mee eega gandatti quraana haala kanaan bartanii booda achirraa silaahuu adeemsa barattoota darasoota diin keessatti godaansiin dhaabbatu. Sheeka kanarraa kaani kanarraa kaani deemaati tarkaanfatan. Hamma rabbiin isaaniif laaffise hanga waraabbatanitti jechuudha. Mee eega gandatti quraanaan akkanatti afaan hiikkattee booda garam godaantan. Kan quraana hoggaan fixe booda qaraatiin tun ifaaf si qoobsuu diddiidha ganda jirtu tun. Yoo itti nama qaraatiidhaaf hamilee qabu ta'e qaraatiin gandaa tun quraana qara'uudha quraana fixxee irra deebi'uudha irra deebite achi booda karaa deemtu wallaalte si marti. Hoggaa kana quraanuma fixu kanaan neetwoorkii wal harkisti. Bara namni quraana qaree majlisa kitaaba adda qaahe. Kitaaba bara kanatti majlisa darsaan achi yaa'u jirti. Kajettu kana neetwoorkii dhageessa. Isaaf egaa naannoo keenyatti neetwoorkii kanaa jira. Kanaaf gara kitaabaa deemuun dirqama ta'a. Hoggaa kitaabatti hin deemette immoo majlisa kamii oowwa waan jiru barbaadda. Majlisni kitaaba sirriitti itti baratan. Sheeyni sirri barsiisu qomi. Jettee sheeka ustaaza gattaa'ee barsiisu kaa sirri barsiisu firatta. Kana keessaa yeroo sanitti daa'imaan ture. Ijoolleedhaas. Waggaa meeqani taate? Wallaahi yaani yeroo san keessatti waggaa 9 kanan hin taasisu jedhee yaada. Yeroo manaa boosan ijoolleedha jechuudha. Tooruma saniin ture. Ani egaan majlisa deemee buluuqa qara'ee, riyaada qara'ee, tafsiira qara'ee, tajriida qara'ee kitaaban kan hunda qara'ee sagaleen na jijjiiramuu eegalte. Maaliifuu sagaleen akkam si tattaate namni naan jechuu gisee eegalu an duruu majlisa irraa kitaaba fixadhee jijjiiramuu deema. Yeroon dura manaa ba'u qara 30 fudhee hin beekni yaadadha. Ummaan tiyya irraa qara 30. Bad jalaa baduu ka'ee sanuu yoo badee deemu ka'ee maal irraa jalaa bade isaanuu quraana fedhanii jeetti himee Qar 30 fudheen deeme. Akkasitti seenaan isaa kun gaa dheeraadha. Dheereessine. Dheereessine himuunis. Yeroo fayyadamuuf. Egaa daawwattoota keenya asumaan yeroo fayyadamaa deemna. Achumaanuu mee adeemsi kitaaba itti qaraa turtan kana fakkaata. Adeemsi dhaalmaa diin dhaaluuf sheeka kaanii kaan irratti tarkaanfatan. Hedduudha. Mee san keessa namni usuularraa takka durgaa yeroo san muktasareef safiinaa jedhanii jira. Hanga tafsiiraa sheenii irra qaraatamee eenyu? Ani zabana muktasariif safiinaa san hin dhaqqabanne zabanuma boodaa kana. Zabana usuulaati. Zabanuma boodaa kana zabanni keenya kuni inuu usuulinuu zabana kiyyaa dila sunda miti. Zabana arba'iinaati. Arba'iina irraa eegalla nuti. Zabana keenyatti arba'iina irraa eegalla. Zabanni usuulaa kunis nu booda dhufeeti. Kitaabni usuulaa fi kitaaba tooyidii fi arba'iinni walirra jiru kun booda tanarra dhufe gaafa san arba'iinni kophuma jira. Arba'iinuma irraa eegalla nuti. Ani kitaabban akka arba'iinaa kana kana gandumatti hin qaree achi booda buluuqaaf hin ba'e. Buluuqa Sheekh Mahmud Mirqaanaa jedhanii godina Harargee Lixaa aanaa Habroo magaalaa Balballeetiitti majlisa oowwaa darasaa 3,000 fi 4,000 ol qabu. Yeroo san keessatti majlisa akkasiiti. Majlisa sanatti hin qaree qaraatiidhaas qaraatii akka hapheen nama maxxantu. Hani darasaan baasii gootu kun sheeka biraa gizee as dachaate ulamaa'iin gurguddoon teessee barattu. Ulamaa'ii gurguddoo jechuun ulamaa'ii har'aan tana biyya keessa ni jirti jedhamu tana yeroo san keessatti ulamaa'uma gurguddoo gariin siidhaa arrii baasu jiru tanaatu bira taa'ee barata. Ulamaa'iin tun ammoo as deebiteeti baasii dila goote kana darasaaf. Waraabbii itti waraabdi darasa jechuu dandeessa ni barsiifte jechuurra. Sheeka biraayis ni qaraana kanarraas ni waraabbanna dorgommii barruutii jira. Ani imma darasaa keessaa namni akka darasaa xixiqqoo gizee isa hojii keessa namni akka kiyyoo barreessuu beeku hin jiru. Ani achi dura madarasaalee lallaaleen ture siistama barruutis beeka. Akkasii hojii wanni barruu daranuu nu hiike ni barreessina isaa baala kitaabban sharii kanarraa jechuudha. Anuma ijoollee kana isaa baala barreessina buluuka kana kana fixeetiin ka biraat dabra osoo hin barreessu. Haashiyaa bal'oo ka qabu jedhanii gizee darasummaa san nuti ati beektullee hin beeku. Buluuka kana haashiyaa bal'oo qabu akka itti barreeffatan qabu. Diimaa tokko. Sadii qaba bakka itti barreessan. Kan itti barreeffatan likki qabu malee hin binnu yeroo binnu jechuudha. Saniif isaa baala waa barreessu ture yeroo sun keessatti. Koolleejjii oowwituu akka haphee nama maxxantana keessatti barachaa turre. Especially matni afran akka itti qaraan si ajaa'ibsiisa. Maashaallah baga rabbiin isinii laaffise. Asinillee isin ga'e kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya adeemsi isaan gara ilmi islaamaa hordofuudhaan faana bu'uudhaan qaban kana fakkaata. Yoo ni deemna jennees karaa nu fageessa. Mee ammaas gamanumaan kallattiin akkaataa itti jireenya jiruu musaafiraa san keessaa deemsa ilmiif ban san keessaa gara barnoota saayinsii yookaan ammayyaa afaan zamanaatiin jiran kana akkamitti as dhufan Ustaaz Abdurrahmaan Hussein. Dura dursa barnootuma kanaa wanni qalbii diidamaa asitti kana asar godhe abbaa kiyya. Abbaan kiyya yeroo yoo inni fi kiristaanota malee barnoota islaamaa qaroo hin dandeenye san keessa guddate hammeenyi sun qalbii isaa keessatti uumame barnoota ammayyaa hin jaallatu. An barnoota ammayyaadhaa jibbansiisaa san na keessatti uumame. Eeffadhaanis barnoota ammayyaa hin jaalladhu. Maaliif abbuma kiyyaa jibba? Barnoota ammayyaa seenee jechuudha abbaan kiyya waan biraatti dhaga'ama. Diin seenee ogaa jan qabbanaa garaan isaa waan. Akka waan kafartee ilaalamta. Saniif maaliif dur kafartu malee qaroo hin dandeessu waan ta'eef zabana san abbaan kiyya umriin isaa zabana san ture zabana kafartu malee qaroo hin waan kafartu malee hin dandeenye funyaaniin na haa baatu. Waan jiru diin isaanii tiifatanii asiin nuun ga'an diin kana akkitti isaan tiifatan barnoota ammayyaa jibbaneetis miti. Dhiibbaa ture. Barnoota bakkaa rabbii koo dhabu diin koo dhabu barnoonni ammayyaa sun haa isaanii hafu jara saniif jedhanii jaraa dhiisan. Yeroo san keessatti abbaan kiyya ani deemee barachuu kanarraa gammachuu qaba. Anis isa gammachiisuu kanaatu keessa kiyya na dhaga'ama. Gammachiisuun qaba baabaa kiyya wanni jiru na keessa dhaga'ama. Haa ta'u garuu abbaa kiyya gammachiisu hedduu dubbisuun qaba hedduu qara'uun qaba. Abbaa kiyya sanis nin qaraajee gabboo qofa osoo hin ta'in lafarra isa butuun qaba. Maaliif sharii kitaabni sheeyni amata meeqatti laffee sharii bitatee qaba. Sharii sheeyni bitatee san maquma qofaan laalladha. Baaba sharii kana na biti. Kaniin xiqqishaa kanaa shariif baadhee deemuu ni dandeenya kanaan bichisiisa baaba kiyya. Ni bita. Hoo biti ni bita. Hoggaan bitee darasaan na bira yaatee irraa katabatti. Anis taa'ee irraa kataba. Hedduun dubbisa. Hedduun dubbisa. Kitaabban xixiqqaa kana nama magaalaa deemu hunda hoggaan arge risaalaalee maqaan siin beekamne tana. Heddummeessii biti yeetu maallaqa hanga takkatti kan heddummeessanii bitanii naa bitan. Risaalaaleen akka ba'aaf fidan tun guyyaa sadii biran turtu. Hangaan dubbisee fedhe. Kan majlisinis qaraatii majlisaas akka wal xaxxuudha. Nin dubbisa isaa baalosee. Risaalaalee xixiqqoo tana dubbisee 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 dubbiseetiin hangaan dura dubbisu waan ajaa'ibsurra kan inni hiikkaan beekneen dubbisaa ture. Osumaan dubbisu osumaan dubbisu osumaan dubbisu edaa wal barta akkuma ganda tokko haaraa gisee dura dhuftu. Waggaa dura beekne boodarra bartu osumaan dubbisu osumaan dubbisu osumaan dubbisee fixuu aadaa godhadhuutiin hiikkatte naaf. Waan inni jiru akkuma nama afaan Oromoo beeku beeku eegale. Hangaan reediyoolee afaan Arabiitiin dabarsu akka BBC kana akkuma afaan Oromoo jalaa ijoollee torgomuu eegalu takkatti osoon xiqqaadha. Osoon dubbisu baree jechuudha. Kitaabban sharii kanaas fuudhee sharii immoo akka Fatul Qadiir kana xiqqoo ni ulfaata. Gisee naawiidha wajjin yeroo sana naawiin beeku. Naawii wajjin wal keessa naqee bakka bakkatti konfiiz na godha. Kitaabban kanaan dubbisa shariilee kana dubbisa dubbisa safuwaa kitaaba jedhan kana jalarraa kaasee ilaa gubbaatti. Wanni isaati hojii mubtadiidhaaf hedduu ni laafa. Kitaabban akkana kanaa kana kitaabban wanni hojii deemu kana dubbisee Subulu Salaam kana jalarraa eegalee ilaa gubbaatti. Subulu Salaam kun buluufni kun yaa'ii qaba. Ammoo inni dura dursoo gara barnoota ammayyaa sammuutti keessa na fide waa dubbisee waa faamu kun gara barnoota ammayyaa na fiduu fedhe. Maaliif na fiduu beektaa? Kanuma darasaa kana keessa illee ammayyoonni jiran sammuma darasaa keessa illee hin jirtu. Barnoota ammayyaa inni jiran. Hattaa sheekan qaraasu keessa illee hin jirtu barnoota ammayyaa inni jiran. Abbaa kiyya keessa illee hin jirtu. Namuu keessa illee hin jirtu. Garuu kitaabumaan dubbisuun kitaabni risaalaaleen dilli biyya alaatii dhuftu tun taniin dubbisu tun hundi siidhaa garam deemti. Warri sii barreesse doktora balu, warri balu, injiinara balu deebi'ee akkasii wajjin barnoota ammayyaa kanatti maka. Waa'ee ammayyaa kana haasa'a. Yeroo san ijoollummaa sammuu faxinummaa ijoollummaati wajjin addunyaan tun gara deemu jirtu dubbisuma tan irraa naa gale. Kophaa kiyyatti taa'ee. Ispeeshaalii irraa dhuma osoo sammuun diyya abbaan kiyya hin fedhu. Nama darasaa kanallee waan kana deeggaruun argine barnoota ammayyaa kana akkam je'eetiin eessaanii mokkora. Hulaan isaati sunti cufa. Abbaan kiyya barnoota ammayyaa kaayyoon seene barnoota kaan dhiiftan na beeka. Kana waliiniin oofe yoon jee nama wajjin oofuun argine. Dachiin hundi cilmiidha natti. Ana akka konfius taa'u jiru kanaan ni yaadadha dibicha tokkoon qaba sangaa sangaa guddaa. Kitaaba lamaan bitachuu fedha baabaa kiyyaa dhaqee. Fatul Qadiirii fi kitaaba haaraa hoggas dhufe. Ni maqaa isaatiin dhagee malee namni na dura qabu hin jiru. Hedduu faarsan. Reediyoo Suudii kanaan hedduu dhaggeeffadha. Reediyoo irrattis hedduu faarsan kitaaba bareedaa jaanii. Garuu na garreessa. Ni jira jaan magaalaa dhagee. Kitaaba san bitu malee jeetiin buluuka kana waa'ee isaa adda baafachuun qaba. Bitu malee jeetiin gaajii abbaa kiyya bira dhaqe. Dibicha ifiifiin qaba. Dibicha kiyya kanaan gurgurachuu fedha. Maaliif kitaabaan bitadha? Gurguri naan jee. Meeqattiin gurgure sangaa gabbata gabbata qarshii 900 gurgure. Qarshii 900 gurgureetiin Fatul Qadiir qarshii 500 bitadhee qarshii 400 wanni Tawdiul Akam sharii buluukaa kana bitadhe. Darasaa hunda keessaa anaa qaba gaa. Sharii buluukaa kana halkan kana irra taa'ee osoo hin dubbisu osoo hin dubbisu isuma gubbaa rafa. Waan isa ajaa'ibsiisu. Masgiidni illee bar masgiida citaa tokko ka citaa bara dabree gubbaan kanuma biraatti haaman. Hoggaa ka baranaa kun guyyaa kanuma biraa gubbaan itti haaman. Kan tafkiin bara dabree jechuma keessa gaseentee jisutti ol deebitu. Kara ture bar masgiidni nuti keessa galu. Osumaan asirra kanatti dubbisuutiin asumaan cituma kanarra asumaan kanarra kitaaba kanarra rafee kitaaba kana hunda gororaan balleessa halkan gisee lafaa. Innaa dubbisuu jaalachuu kiyyaa jechuudha. Kitaaba kana dubbisee dubbisee dubbiseetiin mujallada 3 fixe. Mujallada 3 kana keessatti sammuu keessa waan uume maal jaani beektaa? Waa'ee heeydiitiif kana kana yeroo fudhatu barnoota ammayyaa kanatti naqee waan doktora balu jeejee walgahiilee addunyaarraa tan akkatti ta'an je'ee kana gagguuree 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 ulamaa'iin lajnaa ulamaa'iin walgahii teesseet walgahii irra murtiilee ulamaa'iin kana ta'ee adda kaa'ee doktoronni akka fayyaatti waa'ee kanarratti maal haasa'u waan jiru adda kaa'ee ingilizeenyaa kana fideetti naqama. Ingilizeenyuma inni itti naqu kana waan kanaan beekan. Maaltu na keessatti uumame namtichi kun akkuma kitaabban kaan na keessatti uuman san namni ganaa kitaaba barreessu yoo bifa kanaan barreesse. Aalamni barattoota Oromiyaa yoo hundi akka barnoota ammayyaa barachuu jiraate. An kuxbaarra yoon dhaabbadde afaan kamiin ijoollee tana dubbadhaa waa jiru na yaachiste. Kuxbaarra yoon dhaabbadde afaan kamiin ijoollee tana dubbadhaa. Yoo kitaabni haara inni dhufuus bifa kanaan haasawaa deeme ani bifa kamiin kitaaba kanarraa waa faamee waa himuu danda'a. Ilmi bakka sanii hanqinaan na dhaga'ama jechuudha. Oksijiin jaa oksijii waan ta'e hin beeku. Haayidroojiin jaa haayidroojii waan ta'e hin beeku. Hanqina maarreetutu jira waan kanatti ta'ee jaa waan ta'e hin beeku. Killeen ovaarii keessatti dhalatamte killeen ovaarii keessatti dhalatamte san hoggaa akkana taate akkas taate jeetu waa'ee saayinsii kana haasawa. Waan kana waan taate hin beeku. An dirqama barnoota ammayyaas barachuun qabaan jee. Amma murteessi maa eessatti hin baradha. Bakki barnoota maaliin yaade bakka barnoota ammayyaatii fi dii waliin barachuu danda'ama abbaa kiyyaas hin arsine barbaadu eegale. Osoo hin barbaadu madarasaa fi barnoota ammayyaa waliin barsiiftu madarasaan jirti osoo hin jiru qobboodha jirti jedhanii oduu dhagee. Kanii nam takka qobboorraa hin beekne kanii nan ijoolleedha gaajeetuma qomma kiyya dhaqe. Baatii takka ka ta'u magaalaa sun calle. Mana jette. Achi booda magaalaa na jala boochuu taate akkanuma hiikkaan siidhaa waan biraan qabdu magaalaa Abdurrahman deema jettee na jala boochuu taate. Madarasaa waggaa duraa namni sii keessa na dubbisu hin jirre tan taate. Jechuun numa ifti jechuudha bakki feete yaa ijoollee darasaadha. Numa ifti bakki takka akka feete taate. Kophaa kiyyatti gaajii alaamaa keessan gaaju dhaqe. Madarasaa san keessa baradhe. Boodarra madarasaan sunis kutaa yeroo san isiin qabdunaaf ga'aan turre waan hin barbaaduuf. Eessa jirti jedhee barbaada ammas. Osoo hin jiru dirree dhawaan jirti jechuun dhage. Ka'een gara dirree dhawaa gaajee barnoota ammayyaatis qadiinis walumaan itti fufe jechuudha. Achitti kitaabban akka Bukaarii, Musliim kanneen sunanoota tokko tokko achitti barnoota biraa cinaadhaan ulamaawota irraa itti fufaa madrasaa kiyyatti fufe jechuudha. Adeemsi hoggaan dura dhaqu madrasaa Bilaaliin seene. Madrasaa Bilaal kutaa 5 irraa hanga 8 kutaa 9 irraa hanga 12 jadiidaa Maadanooritti. Achi booda Walaayitaa Sooddoo Yuunivarsiitii amata 5 waa'ee injiinarummaadha. Tiin eebbifamee bee. Ana fakkaata. Akkasi dhume adeemsi barnoota.